Buufanni fayyaa bulchiinsa magaalaa Kamisee ji'oota 6 keessatti namoonni 69,000 ol tajaajila wabii fayyaa argachuu isaanii beeksise. Odeeffannoo waajjira kominikeeshinii magaalaa Kamiseetiif Muntaa Rashid dabalata qabdi. Buufanni fayyaa bulchiinsa magaalaa Kamisee dhukkubsattootaaf tajaajila gaarii kennaa akka jiru ibseera. Ji'ootan 6 darbanitti miseensonni wabii fayyaa fayyadamoo ta'an 69,000 ol buufata fayyaa kanatti tajaajila argachuu akka danda'ame ibsameera. Miseensonni wabii fayyaa akka jedhanitti miseensa wabii fayyaa ta'uun faayidaa guddaa qaba. Buufata fayyaas ta'ee hospitaala deemuun tajaajila argachaa akka jiran ibsaniiru. Wabii fayyaa ergan fayyadamuu jalqabe waggaa 5 ta'een jira. Jijjiiramni jiru baay'ee gaariidha. Namoonni hundi akka humna isaaniitti qarshii kaffaluun yaalamuu hin dandeenye jiru. Kanaaf wabii fayyaan tajaajila gaarii kennaa jira. Keessattuu buufanni fayyaa Kamiseetti qoricha hospitaalatti argachuu hin danda'amne asitti argachaa jirra. Hospitaal darajaa የማይገኙ መድኃኒቶች እዚህ ያገኛሉ በጤና መድን ማለት ነው። መካን ከያ ሁሴን ሰን በረሰዲ ከያ ኔረ ሚሻዳን ኪኖ ነገሁማ ኪኖ በቃ ወፈደ ቢዮቴ ቤተሰብ ሸኒ ማ አከናቀባ ነገሁማ ኪኖ ፈየደሙ ጅሬ ሸነኑ ማኑ ከሰዱ ኩሰተኒ ቀበደ ዱፈ ነገሁማ ዱማ አሰናገደን ደብስ ጅሬ እና ሚሻዳን ነማ ባሳኒ አዲሰም የኩራን በርበራን ኪኖ የጉቺ ሴቲ ኪኖማ ራጂ ሰጋ በርባዴ ሆስፒታል ሰጋ አጋሲያ ሲየ ወኔ ደደበኒ ሆስፒታል ሲየ ደበርሰኒ አካመጡት ጅራ ራጂስ የነካሰኒቲ ተጠቀሙ ፋየደሙ ጅሬቹ መቃን ያሻ መሐመድ ሁሴን ምርመራን ጋሪ ደዋን ተከረኮን ቀባን ነው ማረመራን አከ ቆርጭ ኩን አስተ አርገመ ቆርጭ ካን አስራ ፋየደሙ yoo asirraa dhabame mo'achi faarmaasii keenyatti akka sana godhame kanatti akka argan. Ogeessa OPD fi bakka bu'aa itti gaafatamaa buufata fayyaa magaalaa Kamisee obbo Mubaarak Said yaalamtoonni tajaajilaaf gara buufata fayyaa dhufan tajaajila argachuu qaban akka argataniif buufatichi xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu kaasuun waggoota 2 darban keessatti hanqinni dhiyeessii qorichaa ka'aa turan furuudhaan jijjiiramoonni jiraachuus ibsaniiru. በዚህ በ6 ወር ውስጥ እንደ ኬሚሴ ከተማ አሁን ላይ raawwii ji'oota 6 keessatti akka bulchiinsa magaalaa Kamiseetti miseensonni wabii fayyaa 100 gaheera. Ji'oota kanneen keessatti namoonni 69,000 ta'anii fi tajaajila wabii fayyaa kennuun danda'ameera. Komiiwwan ka'an yeroo hunda qoricha irratti rakkoo kana furuuf hojiileen hedduu hojjetaa jirra. Hojmaatni haaraa wabii fayyaa irratti dhufeera. Galii keessoo sassaabuun 85 ol kan ta'u qoricha irratti baasuun danda'ameera. Fedhii hawaasa keenyaa yookaan yaalamtoota keenyaa guutuudhaaf jabaannee hojjechaa jirra. ያው የህዝባችንን የታካሚዎቻችንን ፍላጎት ለማርካት ጠንክረን እየሰራን እንገኛለን።